Assalaamu alaikum obboleeyyan, nageellee waan qabnu wanni harkaa jirruu fi wanni dhagayaa jirru waan hedduu garaa nama nyaatuu fi waan hedduu garaa nama balleessu. Wallaahi Rabbummaan nu haa gargaaru. Irra hedduun keenya haala obboleeyyan keenya Booranaa itti jiran arkinee jeetii yaada. Beelaa fi dheebuudhaaf hongiif saaxilamanii rakkachaa, rakkina adda addaa hanga lubbuu dhabuullee gahaa jiran. Duuba obboleeyyan keenya yeroo ammaa gargaarsa keenya barbaadan, akka cinaa dhaabbannee isin wajji jirra jennee jajjabeessinee gargaarru barbaadan. Lammiin lammiif gaachana. Namni ofii gaafa rakkoo yoo waliin taane yoom waliif taana? Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan keenya beelaan du'u jira bar. Haadha ilmoo luusistuutu bar beelaan du'u jira bar. Ilmoo saniitu beelaan du'u jira bar. Yoo haati hin nyaanne ilmoo noo maal luyti? Obboleeyyan keenya, rakkina obboleeyyan keenya fiil godhuu qabna, nu dhageemuu qaba. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, warri na dhaggeeffachaa jirtan, obboleeyyan keenya kan Booranaa kan hongee beelaatiif saaxilamanii dhumaa jiran cinaa haa dhaabbannu, namuu waan dandeenyuun. Akkuma reefuu obboleessa kiyya Abdeeshoon jeetti, mokoroonii kiiloo 1 taatus, paastaa firii 1 illee maan taane, daqiiqaa kiiloo 1 illee haa taatu, wali qabnee, wali qabnee, wali guurree obboleeyyan keenya kan hongee beelaatiif saaxilamaniif Boorana geessinee obboleeyyan keenya nuu jiraadhaa haa jennuuni. Yoo nuti rahmata wayii goone, Rabbiillee rahmata nu godha. Dubbii takkaan isinii hima. Gaaf takka namicha hayyuu tokkootu nyaata godhee ganda afeere. Tana ummanni yeroo dhufu nam 12, jaha bitaan kaayee jahaas mirgaan kaaye. Akkasitti nyaata hedduu kaayee ummata karaa bitaa jiru kanaa maal jee? Osoo harka keessan hin dabsin nyaadhaa jee nyaata kana. Akkasitti ummanni, namni osoo harka hin dabsine akkamiin nyaata, hin dandeemu jaaniti afaan wallaalanii tataa'an. Haa isin dhaabbaa jeen. Akkasitti ummata gara mirgaa jiruun mee isin nyaadhaati nagarsiisaa jeen. Haye aboo, tullaaftuudhaa miti jaaniiti kaan kaan afaan kaayaa, kaan kaan afaan kaayaa, afaan walii kaayaa nyaatanii garaa guutatanii jedhama. Hawaasni keenya, hawaasni Oromoo, warra afaan waliif kaayaa wal nyaachise kanatti fakkeeffama. Hawaasa jaalala beeku, hawaasa selfishii miti, hawaasa dhugaa wal jaalatu. Soo nutis amma harka keenya waliif haa diriirsinu. Rakkoo obboleeyyan keenyaa akka rakkoo keenyaatti haa laallu. Nuti qaama tokko, obboleeyyan tokko, ilmaan abbaan tokkooti. Obboleeyyan keenya Rabbiin haa laaffisu. Dhaamsi kiyya kanumaa. Rabbi jechaan isin jaaladha. Nageenyaa tura. Habiibi, yaa jaalallee, yaa kaa'oonne dawaa. Ala aboon dhageenyeeti. Saalaa bar nashiidaa haree baasee eebisuu deema. Ta nashiidaa saalaatti deebina. Akkam isaa guma takkatti walleerraa gara nashiidaa jijjiiramte. Ramadaanni dhufeemi Ramadaanaaf qophaa'uu ofiin fooddara wallee baasee nashiidaatti naqadhe. Ibliisis kana waswaasu hidhamuudhaaf fiizaa qofa eeggachuu jira. Khayru wa khayraati. Awaanis hin jiru. Ibliis sheexaanni afaan kamiin nama waswaasa? An kan nama biraan beeku, kiyya kun sabboonaa ta'uu hin dhabu. Afaan Oromootiin na waswaasa. Ammaas hin agarre, ani sirbaa Afaan Oromoo malee hin dhaggeeffadhu. Kolkolaw qeerroodha naan jeegaa. Ta'uu hin dhabu. Amma Ramadaanaaf baatii 1 hidhamuuf deemaa miigaa. Sirbaa sirba kam na afeere ni beektaa? Sirba kam si afeere, billaa alayk? Sirba Galaanaa Gaaromsaa, wal agarraa agarraa, wal agarraa agarraa, wal agarrees jirraa, waliif arkuuf jirraa, birraa wal agarraa. Ala! Ee miskiin, wallaahi saahiba kee miqqanyaa si jaalataa bar, adda ba'uu fi jeeti. Waan biraati miti, anis miqqanyaa waan hin ta'eef na jaalataa bar. Miqqanyummatti hedduu takka na dinqisiifata. Amata kana waa hedduun sirraa baree naan jee. Garuu miqqanyummaan gaarii miti, addunyaa akhiratti illee. Miqqanyaa an na gaafadhu kaa, anaan miqqanyaadhaami. Miqqanyaan addunyatti illee irratti laal gaggara laal, mataa kun shak shak osoo niisti yaadu. Kanaafin sin jaa, amma ani jiruu haaraan eegaluu deema. Wow, very nice decision nomination. Kanaafin nashiidaa jiruu haaree jettu takka barreessee saalaaf kanne. Maashaallah, amma hunnoo karaa gaarii irra jirta. Rabbi si haa gargaaru. Haya, duuba waa'ee nashiidaa sunoo maal jettame? Aboo saalaa alhada kana nashiidaa ajaa'iba ajaa'ibaa ka haalaan nama hawwattu albama guutuu eebisuu deemaa bar. Albama san keessarraa habba lamaanaa kanneef. Kan jiruu haaree jettuu fi mi'aawaa jettu. Na beetaa meen obboleessa kee hayyuu dhukkubsatullee fayyu. Hay haatii itti dadhabdee barreessite ifiif hin baastu, isaaf kannitaa. An sagalee isaa fidee hin baasa, billa aleek, sagaleen nashiidaan baasuun qaba ani. Namni nashiidaa sagalee kiyyaa yoo dhaggeeffate uliyyuu nashiidaan dhaggeeffatu. Waliif qudduun gaariidha. Sagalee mi'ooytu qabaami. Inni haa baasu jeetiin kanneef. Haniyan. Wow, sirratti harkeetiin jira. Dhugaanuu jiruu haaree eegalte. Miqanyummaan si keessaa baate, billa aleek, maashaallah. Aboo waliif qudduun gaariidha. Gurbaan sagalee mi'ooytu qaba. Sagalee mi'ootuudhaan jechoota mimmi'aawaa hoggaan dhagee. Dha na godhe onnee tiyya mi'aawa amalli kee akka shankoora alaa. Aboo sagalee kiyyaa yoo dhageessanii jibbitaa'u. I can't wait Ramadaana kana isaan atororraan siin jee. Eessatti eebifama? Dirree Dhawaa galma giddugala dargaggootaa kan ta'e kan dirree iidaa biratti argamu guyyaa alhadaa. Inshaallah namuu affeeramee jira nan jeegaa. Akka ajaa'ibaatti namni affeeramu jira, namni baay'een ni dhufaa jaamee eegamu jira. Abdeeshoollee ni dhufaa jechaan dhagee hoggusan hin gammade. Hanjamaa dhiyoo naa godhe san ni irraanfateen saa inni yaa kaartoona deemu kibritaan si dhawee si gubaa naan jee bara naa dhufu kaame amma. Abdeeshoo dhandhaarraadhaas jaaloo jaalalee ishin seegu jira dafi. Saalaa atis dafii kottu miimoorii wallee formaat godheetiin foldara jiruu haaree jiru banee seegu jira kottu. Jaaloo jaalalee ishinis yaame dafii kottu. Foldara sanis yaame kottu khalaas kottu. Mi'aawaa amalli kee akka shankooraalaa hunda qalbii moohee kee bareedinni haalaa kan namaa hawwatu akhlaqni kee haalalaa tolcha si uume rabbiin kee keessaa fi alaa.